Jaarraa dhibbaan duratti akka seenaan himutti Oromoon abbaa biyyaa, Oromiyaan akka biyyaa, afaan isaa Oromoo, biyyilleen Oromiyaa. Aadaa fi seenaa qaba, seeraa fi heera qaba, mootummaa ofii qaba, mootii ka ofii qaba. Seera ofii tumata, heera ofii murata, sirna abbaa gadaatiin waggaa saddeet saddeetiin dabaree wal bulfata. Jedhee seenaan dubbata, ka seenaa keenna hin beekne dhufeetiin nu tuffata. Ollaa keenna ka ture mootii warra Habashaa biyyattii teenna cabsuuf biyyattii Israa'elii bitatee dhufe meeshaa. Galaana qaxxaamuree ditiisee dhufe ture. Abbaan biyyaa Oromoon kinnifni Oromiyaa yeroo afuriif shani ofirraa rari ciree kaleerree har'an ta'u ka du'e boollaan ba'u akka seenaan haasa'u ka jiru haa dhagahu. Eebata dhiira kalee waraana ofii qaree farda itti yaabbatee gulufee irra maree isa kaan eboon diree isa kaan billaan ciree wantee rasaasa qilee ari'ee buusee qilee ofirraa rare malee yoom diina jala gale diinni yoom cabsee gale cabeetiin gale malee mootii warra Habashaa harcaasisiisee meeshaa farda jalatti jiisee nagaarita buusisee niitimaa gachisiisee kophaa isa hambisee kophee miilaa hanqisee galaana fardaan cehe miilaan isa ceessisee eenyummaa ofii beeksisee bakka dhufe deebise. Sabni Oromoo goota eenyuu loleen cabsine kan nu cabsaniin tooftaa erga malaan nu cabsan nutti ta'arree gooftaa erga dheesseetiin gale mala biraanun malee Oromoo diinni cabsu isimaan cabsan malee jedhe mootiin Habashaa lafa kaawwatee meeshaa hin aare hin gubate lolli Oromoon cabsuu gad xiinxallee hubatee tooftaa heddu qoratee sadi keessaa filate nama Oromoo ta'e ka Oromiyaa dhalate ka Oromiyaa guddate ofii waamee gaafate Goobana ilma Daaccee akka horii bitatee harka ofii galfatee gaafsan nu galaafate. Goobannis karaa beeka dhufaatii isaa eega karaa itti akeekaa masakee nutti hin galle dhukaasa tokko malee. Malaan haaloo kaleessaa bu'uuf qubaan bultan bolubaan bultan jechuudhaan akka nama nagahaa walgahii marii waamee ummata marii dhufe dubartii harma ciree dhiira akka garbuutti harka mirgaa irraa haame akka kanaan kaleessa nafxanyaan sababa Goobanaatiin biyya teenna nu saame. Ummanni lolan seene mariif qophaa'ee dhufee daguun lafatti kufe Goobanootatu daysiisee xurree seenaniin malee xurree bahaniin cufe akkasitti kaleessa Goobanootaan dagamee diina qophaa'ee dhufeen lafa irraa dhabamee weeraramee qabame. Yakkama akka kanaa nurra faarsiti jaleen galma yakkamaa kanaa nurra ijaarti gantuun isa diigamuu malee sirna yakkamaa kanaa nurra deebisuuf xaarti isa diigame kalee sirni yakkamaa kanaa nurratti hin deebi'u jara diigama malee. Nafxanyaa hiddaan buqqifne yoo dadhabne ilma itti guddifna jechuun kalee qabsootti kaane deemsa karaa dheeraatiif qabsoo hadhooytuu booda erga ifatti baane ilmaanuma dhalchinen sirnuma falmaa turre ofirratti deebiftee yoo ka ijaarru taane dhiiroo hin banne moo hin badhaane tuni ceeraa fi fokku aada malee wanna ta'uun hin taane. Bara dhufaa fi dabraa balaa dhufu hundumaa Goobanootuma tanatu masakee nutti fidaa gocha Goobana kanaas hin fudhatinaa didaa keessattuu kuni dhamaa Goobana moodarnii hamaa ofirraa eegaa jama. Warri nafxanyaa fi Goobana nurratti leellisu inni nuu nafxanyaa inni nuu Goobana warra qabsoo sabaa ta dhiigaan as geette duubatti deebisu warroota akkasii kallachaaf kallattiin itti himuu malee irraa dalga qabuu nama hin feessisu. Obiyyoo seenaa wallaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee. Obiyyoo seenaa wallaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee. Naftanyaa dargiin ajjeefnee teessuma ofii jalatti awwaalee ka Ihaadig faatee biyya irratti dachaatee Abiyyoot qabriilee yaatee nurra kakaatee. Naftanyaa dargiin ajjeefnee teessuma ofii jalatti awwaalee ka Ihaadig faatee biyya irratti dachaatee Abiyyoot qabriilee yaatee nurra kakaatee. Goobana jaarraa 21ffaa ta'uudhaan seenaan galmeesse gabaasee. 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 Goobanni baranaa naftanyaa irra siirumaa baasee. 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 Dhagahii gaafiin kakaatee yaa warra amaanaa nyaatee, yaa warra amaanaa nyaatee, kadhiiga garoof garreetti aangoo uummataatti baatee, aangoo uummataatti baatee, gaafiin uummataa kaleessa ta qabsoon irratti kaatee, ta lubbuun irratti baatee, deebii hin deebine taatee. Eenyutu deebisa deebii qotiifi bineensi nyaatee, badhaatu isee mataatee, badhaadha jedhaa gabbaatee, rasaasa namaa mukaatee. Dhagahii gaafiin kakaatee dabballoota reeta taatee, dabballoota reeta taatee, kadhiiga garoof garreetti titiisa alaa dachaatee, titiisa alaa dachaatee, gaafiin uummataa kaleessa ta qabsoon irratti kaatee, ta lubbuun irratti baatee, deebii hin deebine taatee. Ati yoo mangootti baatee deebii deebisaa nu taatee, uummataan falmutti kaatee. Yaa goobana har'aa, goobana kaleessa, uumamni keessanuu Oromoon uumamne, Oromoon balleessuuf isin uumatani Oromuma keessa. Erga Oromoodhaaf waan tokko hin goone, maqaa Oromootiin kursii Oromoorra maal nu gootaa teessa? Gaafii Oromoodhaa takkatti hin deebifne, deebiin isii eessa? Hin deebisa jedhaa kiisii tanaafuu ta'e, kiisii mataan keessa, kiisii mataan keessa. Oromoon tokkocha, Oromoo kam jaartaa? Oromoo kam diidaa? Waggaa 2 ciiftee filannoon gad dhufnaan, amma na filadhaaf karaa tolcha jette, akaafaa fudhattee ganda keessa fiiddaa. Tasa hin xaarini filannoon dabartu, sin filannuun jiida, sin filannuun jiida. Hin barattan malee badii teessan irraa barachuu hin dandeenye. Osoo yakkamtootaaf shakkamtoota ta'uu keessanis hin beeynu. Sirrooytani jennee nu isin amanne. Amaanaa kennallee isinii kennanne, kursii irra isin kenne. Amaanaa kennallee karatti nyaattanii bakkaan nuuf hin geenne, bakkaan nuuf hin geenne, bakkaan nuuf hin geenne. Waan dhufu hin beeku namni, waan dabarseef waan dabarte hin beekne, guddifnee gattinaa akkana nu gootani jennee nuti nahine, jennee nuti nahine. Aadaa wanti buutii dhagaa fuuna jennee, buutii lafaa fuunee matarra uf kenne. Nurraa bu'i jennee warwaachuutti jirra mana jala teenne. Maal teennee warwaanna buutii lafa buufnee dhagaa lafaa fuunee mataa keessa dhayuu. Amma kanaan booda buutii fi bofallee amanuun hin ta'u. Duute jenne malee jarri warra biyyee arraabeetiin ka'u, jarri warra biyyee arraabeetiin ka'u. Ishoo Oola baadummeedhaa gaafa ati dhaabde nagaa buufte seenee. Itoophiyaan hin hafne, Eertiraan hin hafne, gammachuu dhiichifne wal keessa ceceene. Tooftaan tantee garuu lola dhaabuu miti, lola lama yeroo tokko seenuun feene, lola lama yeroo tokko seenuun feene. Addunyaarra fiixee gargaarsa horiitiif gargaarsa meeshaalee waliin sassaabattee, humna waraanaalee bakka tokkochatti walitti dachaafattee, saba bal'aa kana waggaa 100f dhiitee bulcha jettee karoora baafattee. Turin taatuu dhiisi karoorri akkasii Haayila Sillaasee kalee galaafatte kalee galaafatte. Ishoo! Haaleessuma kana maqaa nagayaatiin addunyaa irratti argattee badhaasa. Hadha gad deebitee uummatuma kan kee yoo fittuu rasaasaan. Hojiin kan kee kun addunyaa makaleessii kenne badhaasa. Gaafii keessa galchee qaanesse mataansaa. Gujii fi Wallaggaa maqaa waraanaatti waraana leenjifte irratti bobbaafte. Ummata qulqulluu dubartiif daa'imman lafarraa hobbaafte. Isiin guyyaa tumtuu jaarri halkan tumaa. Maaliif sabni keenya jidduu lame dhumaa? Sababni isaa maali mee kana nuuf hima mee kana nuuf hima? Gujiinis Oromoo Wallaggis Oromoo ilmaan Oromooti obboleeyyan teenna. Hanga ati jara lafarraa duguuyte nafxanyoota waliin gara keenya dhuftu maaf teenne si eeyna maaf teenne si eeyna. Ishoo! Artistoonni sabaa wardiyyaa sabaati nurraa hin tuqin dhiisii saba keenya. Yoo dhiisuu katitti rasaasa geerarsaa siirra gadi kenna. Abiyyoottu loltuu Oromoo bobbaase lafarraa hobbaase jenne maqaa kan kee galmee seenaa keessa dhaloota boruutiif galmeessinee kenna galmeessinee kenna. Yookaan atattamaan Oromiyaa keessaa loltoota kee yaasi. Kumaanti poostiillee osoo olteen bulin uummatarraa kaasi. Uummatarraa kaasi. Uummata dammaqe uummata of beeke uummata wal beeke. Intarneetii cufuun ukkaamsuun basaasaan amantii fi kutaan gargarii qoqqootte bulchuu hin dandeettu hidhaa fi rasaasaa. Kun furmaatan ta'u gaafilee deebisaa. Nama hidhuu dhiisaa akka hiitan gadhiisaa. Nama tumuu dhiisaa warra tumtan kiisaa. Kafixxa rasaasaan gumaa namaa baasa gumaa namaa baasa gumaa namaa baasa. Yoo uummanni bal'aan isin fedhuu didee maaltu hidhannoodhaan ganda namaa keessa isin fiisuu fidee. Baarri qawweef humnaan nama bulchan taree yaa nafxanyaa qawween nama bulchuu baree abdii teessan kutaa isin nyaatte sareen isin nyaatte sareen. Ishoo! Uummanni Oromoo Gujiin teessoo lafaa. Uummanni Oromoo Wallaggaree lafaa. Oromoon tokkocha Oromummaan lafee Oromummaan dhiigaa Oromummaan nafaa. Yeroo lammii teenna kumaanti poostiidhaan lafarraa tuquuga lammiin kun maarrafaa. Jaarri jara fixee nuu dhufuu wayaafaa. Ammumaan dammaqaa dafaa ka'aa lafaa. Walitti birmadhaa waliin laaluun fafa waliin laaluun fafa. Wallagga duwwaamii tokko tokko kennaan gargar nu qoqqootee nu caccabsuuf cufa nu caccabsuuf cufa. Yoo dhaabsisuu baanne jaarri itti fufa. Miidhaan Wallaggaa fi Gujii irra deemu. Baraa qe'ee keenyas boru deemee dhufa boru deemee dhufa boru deemee dhufa. Ishoo! Haadha badhaataa lakkisaa yaa gantu. Waa'een bilisiginna dubbii lamaan galiin isiniin galtu. Yaa holotii baddee holola loofina hoolaan gaafa qalanka samii agartu. Bishaan quluun jige haguma dhaqqabde silaafuu ol qabda. Kajige hin hartu. Osoo keessan beeyne wacan guddisina akkuma kaleessaa dogoggoruu maltu. Ulaa banaa hunda manuma seetanii goda jawwee seenuuf silamaaf jarjartu silamaaf jarjartu. Bilisiginnaan baanaan dhaaba goobanoonniif nafxanyoonni dhaabde aangootti dacha'uuf tooftaadhaan daldaltu tooftaadhaan daldaltu. Qilleensi ammaa kun obomboleettiidhaa dhagaamu karaa sadiiroo hin agartu. Ofirra gattaa keessa raafamina bubbeen dabartu. Yoo gattaa'uu didde obomboleettiidhaan boodaree dhabamtu. Galaana bubbisu dambalii furga'uun markaba daddaaqu yaabbachuun hin ta'u. Bilisiginnaan kunis osoo hin dhaabatin daddaaqutti jira itti hin duudina. Kun waan lafa dhayu. Gommaan jala dho'ee motorri gubate didee jira ka'u. Ka Oromoo taate tokkollee yaabbatin. Markabichi kun Oromiyaa keessa deemuu hin danda'u deemuu hin danda'u. Ishoo! Kubbaa butee Lammaa harkaan gahe. Lammaan kubbaa butee gara Abiyyii dhahe. Abiyyi rukute, kubbaan goolii ta'e, jarri foorfeen bahe. Akkana taphatee geeba lakkoofsise, taphataa wal ta'e osoo jedhaa jiru hadha gaddachaana yoo nuti wal hirru diinni kubbaa dhahee nutti gad deebise. Akka kubbaa hulaa ta'e na gubbaa taphachuutti jiran hin agarre marru. Malli ammaan tana daddafee nu baasu taphaa fi taphataa hattan dirree kubbas dafnee haa jijjiirru. Tooftaa diina keenya kalee ofirraa cabsineen tokkummaa uummata, onnee saba keenya, surrii saba keenya daddafnee haa qarru. Tokko tokko keenyan gargar nu qoodanii nu mo'achuuf malee akka taankiif jettiin nu mo'uu hin dandeenye hin beekani jarru. Jijjiiramni dhufeen shakkii tokko hin qabu, akka ajaa'ibaa kanatti xiixaa dhufe. Erguma masaraa mootummaa keessa lukaan seene sirna nafxanyaatiin butameetiin kufe. Abiyyi Osseennan gaafii Oromoodhaa takaleessa kaate, ta lubbuun Oromoo kumaa fi kitilaan jaarraa tokkoof qixxee irratti hobbaate. Osoo hin deebisin hulaa irra dhiisee ofumaa Osseenee hulaa gadi cufee, sirna nafxanyaadhaa qabrii keessaa baasee, nafxanyoota kuftee harka qabee kaasee, dabalamaa jechuun dhagaa harka kaayee hulaa jalaa banee nutti gadi yaasee hiriira nu baase. Hin dagate malee hiree nafxanyaatiin hiree Oromoottu aangoo isa baasee addunyaa irratti maqaa itti godhee Noobeelii badhaase. Kana duwwaa miti, qabsaa'ota cimoo warra qabsootan fuuldura furgaase. Warra aangoo irraa ofii gadi bu'ee aangoo isa baase ka akka Dr. Lammaa Magarsaa. Warra biira raase ta akka Xayyiba Hasan. Kaan aangoo irraa buuse, kaan bakka irraa kaase. OPDO durii aangoo ol deebise, warra Lammaan kalee aangoo irraa harcaase. Nafxanyoota hedduu kaawwan ofiin marsee kaan of jala dachaase. Halkanii fi guyyaa masaraa Minilik haaromsuuf fufe. Osoo qabrii qotu qabrii keessaa baase kitaaba nafxanyaan kalee waliin kufe. Wafa nuti beeknu filsifinnaa jechuun baasee baatee gadi hin dhufe. Uummanni hin fudhanne, kuuwwan hin tarsaase, kuuwwan gubu fufe. Filsifinnaan kufnaan biltsiginnaa jechuun dhaabotee caccabsee walitti babbaysee dhaabee gadi hin dhufe. Sunis hin dhaabanne. Oromiyaa keessatti Oromoo biratti naannoo Amaaraatiif nafxanyoota duwwatu olii gata farsa waan dhaabata kufe. Nafxanyaaf Goobana geerarsa tokkochaan walii isii shafaa. Biltsiginnaan baanan shafi'amtee jirti. Iddir himaa fi xurumba afuuftuun haa afuuftu dafaa. Boottuu fi boochiftuun mul'ii ofii hidhattee qoma ofii tumaa haa dhiittuu fi lafa. Duuti Araat Kiiloo, awwaalli Gondarii, awwaalan dhaqqabdan taaziya magaa yoo dandeettan tarii. Dhiibata qeerroof qarree barattoota teenna, warra ofii dhumee aangoo isin baase, isin aangoo baanan dursa qeerromaa fi qarree hidhuu isin kaase. Biyyi nagaa ta'uu namni nagaan bara. Barattoota teenna warra naannoo Amaaraa keessa ukkaamsitan dafaa gadi dhiisaa, gara maatii jaraa atattamaa rara. Adaa isin duruu barnootaa fi miti, nama waa barate achitti ukkaamsuuf maqaa barnootaatiin ergitani qaraa. Ilmaan abbaa qabdii dafaa gadi yaasaa. Barana wal fuune wal gadhiisaa hin jirru, filannoo duwwatu gargarii nu baasa. Yoo filannoon kun nagaan kan hin deemne, qeerroof qarreen kalee Wayyaanee dhagaadhaan angorraa harcaase, barana isinis dhagaadhaan angorraa harcaase.